Irra bareedaa ilma namaa. Irra urgaawaa ilma namaa sayyidul khalq wa habiibul haqq. Salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Ummata nabi Muhammad rabbi nu taasise alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Sallu ala rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam. Simannaan guyyaa kaleessaa isin nuuf gootan numatu isinumatu nu dhufe malee ka biroo isinitti hin dhufne. Isinumatu isinit dhufe. Nuti isini isinnuma walitti dhufne malee ambi ormi hin dhufne. Simannaa magaalaa kana maalummaan islaamummaa miidhaginni islaamummaa maal akka tahe garsiise nu simattanii haga nu geenyuun osoo hin taane haga ofii geettanii nu geessan. Isintu hagas gaha, isintu ummata ulfinaati, ummata kabajaati, simannaa hagas gahu nu gootanii ulfaadhaa galatoomaa wajazaakumullahu khayral jazaa isiniin jedha. Gara sagantaa guyyaa har'aatti yoo tarkaanfannu mata dureen guyyaa har'aa walitti nu qabee hudaa hudan lil aalamiin. Waan abbaan qabu san dhaala jechu. Dhaala saamamne jedha mata dureen. Osoo as dhaabbannee namni tokko dubbachuullee baate jechi kun qofti mataan isaa muhaadaraaf danda'e. Yoo kan nuu galu ta'e. Dur eessa turre har'a eessa jirra? Bakka hagas gahu sanirraa maaltu ardii tana gad nu buuse? Har'a san waliin laaluu deemna yoo Rabbi fedhe. San dura amantiin Islaamaa amantii waa hedduun Rabbi adda taasise. Ka amantiin duniyaa gubbaa jiru tokko waan tokko dhisan fakkaanne. Fakkaachuufillee fala tokko hin qabne kara tokko hin qabne. Tokkoffaa haadha diinu diiniin kun diin al-islaam diinul fixraa amantii uumama ilma namaatiin wal madaalu. Amantii fedhii uumama ilmi namaa qabu wal madaalu. Waan lubbuun jibbitu amantii kana keessa hin jiru yoo hanqina mataa keetii ta'e malee. Wanti lubbuu ta ilma namaatti gaafii ta'u tokko hin jiru yoo hanqina beekumsa keetii ta'e malee. Diinul fixraa uumama ilmi namaa akkuma rasuuli rabbi jedhan alayhi salaatu wassalaam kullu mawluudin yuuladu ala alfixra namni kamuu uumama isaa irratti dhalata jedhe. Fixraa jechuun asitti maa'in al-islaam tawxiida irra dhalata islaamummaa irra dhalata jedhe rasuuli rabbii sallallahu alayhi wasallam. Ragaa kanaa warroonni amantaa birootu ragaa ba'anii cuuphaa ijoollee bulii 40 booda cuuphamu maal irraa balleessuuf silaa akka isaanitti islaamummaa irraaf balleessuudhaaf ragaa bayan. Silaa waan namni dhokfatuu qabu duniyaan mul'isan jechuu. Waan namni wajjiin dhalatetu sirna moo isatu dhugaa moo waan guyyaa keessa nama dhufeetu dhugaa silaa. Aqliin namaa maal murteessa? Sammuun nagaya qabu maal murteessa? Waan ilmi namaa dhalatee wajjiin duniyaa kana gabbahetu isa dhugaati moo isa guyyaa keessa si dibamutu dhugaadha? Isa kami? Isa wajjiin dhalatan sani. Ragaa duniyaa tana gubbaa kun qofti ragaadha. Amantiin Islaamaa amantii uumamaa ta'uu kun qofti ragaadha. والشيء الثاني أمنتي إسلاما وانت الدباس من خصائص الإسلام أنه دين الدليل والبرهان. أمنتي رقا أمنتي أولولا في كجبا في منام يوكين أبجو أرجي قبهي كتابة بريسومتي. Amantaan Islaamaa amantaa ragaa Rabbal Aalamiin irraa qabu. Kitaaba duniyaa kana gubba barraa'e. Har'a kitaabni addunyaarra jiru akka qorannoon saayinsii warri istaatiksii ibsutti bara 2016 kitaaba 100,000,000 kitaabni barraa'ee seera isaa eeggatee manneen kitaaba addunyaa keessa jiru kitaaba 129,000,000tu jira. Meeqa isiniin jedhe? Kitaaba 100,029,000 kun barka seera guuttatee riikardii cabsee addunyaa galmaa'e malee inni biroo dachaa kana ta'uu danda'a. Maktabaa Kongaras Ameerikaa qofa keessa kitaaba 39,000,000tu jira. 39,000,000 mana kitaabaa tokko qofa keessa. Mana kitaabaa san keessa kitaabni waa'ee kinniisaa haasawu kanniisa damma dammeessu kanan beeytanii. Kitaaba 21,000 jira achi keessa qofa. Waa'ee kinniisaa qofa haasa'u. Maktabaawwan addunyaa, maktabaawwan gurguddaa akka addunyaatti beekaman mana kitaabaa sagaltu jiran. Ka Biriteen, ka London.